Bal'aadhaatu miidiyaa gubbaa olii gad deemuu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota obboleewwan keenya. Baatiin amma keessa jiru baatii soomanaati. Waa'ee sheeka kanaarraa jecha lama qofan dubbadha. Yaquulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ergamaan Rabbii akkana jedhan: Inna min ijlaalillahi ta'aalaa ikraamu dhi shaybati muslim. Rabbii ol ta'e kabajuurraa lakkaa'ama jaarsa aarrii qabu tokko kabajuun, ulfeessuun, jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alaihi. Har'aan tana garuu social media gubbaatti sheekni kun akka waan gartee amaanaa ummata Walloo fuudhee nyaatee kasaaraa keessa naqeetti namni gartee hedduu tokkotti duuluu jira. Maqaa balleessuu qofa osoo hin taane, ilaa sadarkaa mana hidhaa buusanii kunoo jaarsi kun baatii soomaatiin hidhamee jira. Gama lamaan laalla waan kana. Yoo dhugaa sheekni kun gartee qabatamaan maallaqa ummataa kana yoo ka nyaatee jiraatu ta'e, Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan isa gaafatu keessaan deemanii gorsanii akka inni xiqqaanne, akka inni hin salphanne gochuudha. Tokko. Ka lammaffaa ammoo nama muslimaa tokko kabajaa isaa gadi buusuun, maqaa isa balleessuun tokko zinaa godhuu caala, khamrii dhuguu caala, dilii hundaa ol Rabbi biratti gartee guddaadha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, inna ribaa 73 baaban, ulaan ribaa barrii 73 qaba jedhan. Sana keessaa fa'a'laahaa, irra guddaan isaa, irdu rajulil muslim, kabajaa nama muslimaa tokko balleessuudha. Wa adnaahaa, inni immoo irra xiqqaan, mithla an yankiha rajulu ummahu, namni tokko haadha isaa nikaa hidhatutu jedhan. Hedduu tokko namatti ulfaata. Kanaaf jecha nama muslimaa tokko aybii isaa ol baasuun, maqaa isaa balleessuun dilii guddaa waan ta'eef jecha waan kanarraa of eegaa. Maqaa namaan balleessinaa, nama balleessii namarra kaahu abbama fedhee haa tahu, dalagaa ati hin dalagin namni ebeluun kun ka akkanaati, akkana dalage jedhee yoo maqaa ka nama balleessu taate, Rabbi maqa balleessii kanarraa addatti dubbate. Suuratu Nuuriin keessatti aayata 10 irraa kaasee haga aayata 20tti nama maqaa nama balleessu akka inni Rabbi biratti jibbamaa tahe, akka inni Rabbi biratti nama gadi aanaa tahe irraa dubbatee ture Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Namni dalagaa ati hin dalagin, badii ati hin balleessin, ebeluu kanatu waan akkanaa balleesse, waan akkanaa dalage jedhee dhara sirra kaaheetiniin jedhe, wallaahi macsiyaa guddoo, dilii hagana hin jedhamne baate jedheetiniin dubbata Rabbi subhaanahu wa ta'aala. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم، wayta arrabaa walirraa fuutanii, afaanin dubbii walirraa fuutanii, waan beekkumsa itti hin qabne, waan ogummaa itti hin qabne, waan wanni suni dhugaadha moo soba jechaa irraa hin beyne dubbattan. وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا، wayta haasoytan, wayta ebeluun kun ka akkanaati, waan akkanaa balleesse, akkana dalage jettanii irraa haasoytan isiniif laafaadha jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Arraba keessanitti laafaadha jedha. وهو عند الله عظيم، Rabbi biratti guddaadha jedha. Rabbi biratti maqa balleessiin, gurra namaa xureessuun, gurra namaa balleessuun, maqaa nama xureessuun Rabbi biratti waan akkaan jibbamaate, Rabbi biratti guddaadha jedhee dubbata Mawlaan subhaanahu wa ta'aala. Gaafa maqa balleessiin jaartii Rasuula keenyaa salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi Aisha irratti raawwatame, Rabbi ummata san booda, ya'idukum Allahu an ta'uuduu limithlihi abadan in kuntum mu'miniin, yoo Rabbitti amantan kana booda waan maqa balleessii dubbii akkanaa kanatti hin deebi'inaa jedhee Rabbi isaan gorse. Gorsa ajaa'ibaa Rabbi isaanii kenne. Kanaaf namoonni maqaa nama balleessitan, nama arrabsu, nama xureessu, waan akka.